akkuma nama toffatee yuutuubii isaarraa jejaan namoota isaa fudhataa yuutuubiidhaafis beeksisa hojjetaa viidiyoo babbareedaa yuutuubiin barbaadu gadhiisaa birriillee mi'aa kaffalu viidiyoon bareedaa taanaan yuutuubiin birriillee xiraatiidhaan kaffala yoo viidiyoon gadi bu'aa ta'e kanaafuu bilbila smaartii tokko koompitara tokkoo fi kaameraa tokko ittiin wanti nu gaafate ayni gaakoo barbaadu anis adda tuun jiru erganni koompitara tokko bilbila tokko woman ittiin amma gabaabaa isinitti meen qurxummii akkatti baafatan nan beekaa isiniin jedhe waan qurxummii ittiin qabatan hin dhabee akkuma isinitti mee maatii hiyyeessarraa dhalatee isinii galee nama keenya keessaa tokko kan biyya alaa ba'ee biyya alaa jiru hin jiru anatu Suudaanitti iyyuu dhaqee galee maatiin harka qalleeyyiidha kana naa godha hojjeddeen ijoolleedhaa iyyuu hojii uuma isuma dhuguma kaameraa minamni bitananii namni tola hojjetuuf hin jiru ijoolleen durbaasu har'aa gaafatti inni illee kaffaluu hin dadhabu jechuudha iddoo tokko hojjedhu birrii tokko sii kenna 500 sii kenna jedhee ijoolleedhaa iyyuu carraa hojii uuma ijoollee dandeettii qaban yoo danuu Afrikaa qaban anna akkana kanaaf akkaawuntii nu himi jara naa bu'inaa waama maahidedoo vaaksiyannaa godhaa akkaawuntii nu himi muraadi Kaatii sadii akka Itoophiyaatti sagantaa goolabna gatii ta'eef sheer godhaa waan dandeessan gargaara gara gurubbiitti simmanuu fidaa yoo ta'e gurubbiidatti nu gaafadhaa. Akkaawuntii al tokko immoo eeyyee 1,000 29 bay 29 duwwaa 7 bay 29 duwwaa 7 ishii 56 68 9 ini aku lemah pernah kasati kacau ya gara ini makan Abdi Muhammad Kabira. Abdi Muhammad ibiti Abdi Muhammad Kabira account itu. Abdi Muhammad ya. Bela dia toko YouTube mana daerah kamera bukan nama video komedi ada duda ko dina dimma ke sejiro ba ga nama kudan kudashan sanda malakaw ma barbaci sere yo dugati asma tibita mer kudan male bisakati yonu lake sefudanna wallahi di rako namanu lakai khalido mal jedidi wallahi wanto ko biller kinabi bibilu wala biller kinabi abadi ga asna kayatan ka amanin beka wallahi bare ni darka ke zabar rakote akasin turre sala malte amma gargaru dani wanda ne jere ni gargare kamera to ko binne bil bilbila to kamera birri be kadan sino kamera ga akkuma humna tiri wo mo bufa melala be yo rabbi diwanu mil kesse ol ma sikya bitatu yo mo wa mil gawri ne gadu ma sikya bitatu on jazza ga yaratu birri be kasala kamera to ko chufa wal Muhammad jo wal kamera betanu wa kamera birri be ka birri to piate chur mutimame abadi ga kana birri kamera ti bitudi sani akan no jota to wacce ke sabasa no biyetti masana ke sa kamra sa mu to kuli sani atike sa kan ne bawo mal baka kamera bite wa gode amma su yo tawdi de kana manna cikidi sani birri kuma sadda man bitam wallahi ko ba woni tabani goni bala manu njuru kamera amni jo de bala kuma dibasadde ila birri kuma dibaja ila mili ene shani di kamera abi me iba agurini shani ni atakan na iba jira la kamera youtube kuma di baburi ka dinjuru iba bur
Dibashan bajaa deema akka humnaatiin humna keenya laallee. Gargaara wantooti asirratti haasawuu barbaanne isin sun cufaadha wantooti waliin qorichatti wajjin cufamteetti nan gargaara mubaarik bakka jechuun haasawuu danuu haasawuu barbaachisu. Maal? Nan gargaara wantooti wajjin cufamteetti isin kaan. Bayi. Wallahi danuu wajjin fudhataniiru. Maas ana koma siyaara isaa kositti muusaan fadhee mandiisi koy boodee sitti maadam walee maal ta'e. Bichuu miti rakkoon qabu birrii 5,000 gargaaruudha ammoo mashwaara tokko rakkoon qabu. Habibi. Nan gargaara wallahi kumna gar stress. Nama dhugaa. La sa'aatiin naqabe sin gargaara akkaawuntii isa sirka jedhamti. Kalas kalli waliin gargaara asirratti dubbachuun barbaannu waan ta'u immoo namni ammoo fi gargaara beektaa. Nama ammoo keenya gargaaree joo. Yoo dandeenye isa kuma dhibba afurii bita. Yoo dadhabne isa kuma dhibba lama ilaalee rakasuma bitata. Kalas maal godhata. Naa bakka ani immoo bari maal ta'e mubaarikii jedhee asumatti ani immoo keessootti. Abbaan egaa yaada isaa qamma jedhee birrii walitti qabameennaani ittiin ala ba'ee hojjetatu malee jedhee irratti maal jettaati. Inni nama jedhe baay'ee natti tole dunaatee akkeessaa bahu. Allah bakka akkasaan dhaggeeffadhu gaa. Ani biyya keessatti dhaggeeffadhu ilmi namaa waa malee isaa hin galchine. Gatiin beeku kun laatu naa qallu akkuma si beeku anas gaafan arriin baasin gaafa aariidhaan manni nama naachi kana fuula guutuu wajjin na beeka. Har'a garuu rabbiin jechuudha biyya jiraattu walitti naannessa. Isaa keenya baay'ee ayyaana isaa suudhaan itti beekan. Wallahi ilma namaati kanaafan ol galchee gaara kaatti. Ani gaa erga kasee yuutuubiinis namnis qabbanaadha booddee yoo rabbi jedhe hojjettee yoo guuttatta waa hunda akka niyyaa keetii uummanni siin godhu. Jeesse akka niyyaa keetii uummanni siin godhu. Kaameraatti barbaaddu bilbilaatti barbaaddu kompiitaratti barbaaddu uummanni hin bitu dhugaa walitti himna. Akka ati baatu gara kamitti ta'u isaa meenuu fiti. Meenuu fiti giddaajiin dura keessaati. Inshaallah. Gara kamitti baala beekaa tokko jibba beekaadhaan. Gara kamiin deemuu barbaadda abbaa dhiqqaa beekee. Abbaa dhiqqaa gara kamiin deemuu niyyatti beekta. Ansuudhiis ta'e Dubaay dhufee hojii akka qallaaliin kun hin argamu miti laa jamaalaan ciqqii hojii guddaa makinaa hojii miti laa. Hojiin abbaa dhiggi. Suudhiinoo. Dubaay nufuu si nawu wantoota sidaan keessan lama jira amma namni tokko dhugaa walitti himu beektaa. Tokko fiizikaalii kee ilaalanii IDC hojjechuu dhiisuu danda'u. Yaani wantoota lama jira biyya kanatti akka ID'n kan hojjetamne waan daangessu. Tokko umrii lama fiizikaaliin kan kennamaa hojii ta'uuf ta'uu dhiisu sin beekan waan ta'eef. Garuu Saawudiitti ati akka dhaqxee ID qabaattu qabaannaan eenyu humbaa waraqanni ID'n jechuudha. Waraqanni kun siibee waan barbaadde waan humna keetii waan dandeessu marattee hojjetta. Tokko hojjetti lammaffata Omaan umuriidhaan hin daangessitu ID baasuudhaan. Biyya kanatti tokko bichuu si fuulli kee dhaqee akka nama guddaa fakkaannaani umurii isaa akkana jedhanii waan ta'e ilaalanii ID baasuu dhiisuu danda'u. Carraan hojiiyyuu dhiphachuu dhiisuu danda'a. Ati garuu hojjetta wallah waan humna qabduuf amma ta'een hojjetatta. Walumaa galatti yoo dhugaatii ammaaraatii akkatti qabdu akka nama tokko bakka wacaan jira waan ta'eef yoo akka namaatti si gargaaranii ijoollee isaa ani humna kooti sin gargaara mubaarak ragaadha. Amma namni natti murteessu. Walumaa galatti jechuunis ilmoon qaba ilmoo kora dabarsee si gargaara jechuudha. Maaliif hojjetadhu nama ta'idha. Na yaada akka Saudii karaan banaadhaa karaa seeraa malee gala seeraan ala itti himina. Saudii karaan banaadhaa tokko viizaa eenyuun hojjechiisuu danda'a. Asan shaafii qoy isin galcha. Nam tokko jalaa bu'aatii ofuma buusu. Ofuma buusa nama buusuuf. Ishi. Nabuusi rakkoon qabu na naggeeffannaa. Abbaa kan si argee ol galee waca keessa jira shi. Ishi. Mee maal jettan jala keenya. Nama 2,500 jira. Sheer godhaa. Maal buuta gaamu be salaam alaikum. Inna achuma hojjetu beeka amma ganaa qeemmoo suudii waggaa lama lafa baruu maal ta'uun itti jabaatan mana. Waan qabdan 10 digdama sama qabdu gargaareen nan achuma keessa adeemu siin beeka hojjetee buluun beeka achitti biyyatti.
saake balle sun ta'in diggaano jisi kan amma misale akka bettu mu filachiif naqa isa tu beeka ila diggaan mal mata beetu bennu hasan etu bennu mal mata diggaanu fe woggaala ammo cuunfame baru ammo gana ammo ngaba motti waan dandeenyu hanga audio iqaamaadhu malla nyaatus baasus iqaamaadhaan malee akka biyyaa boon barbaadu tokko seera qabeessaan Omani is your name, Kamadan. Garu, what a conjuraga. What a conjura. Me in me. Hawas ni mal laki wala tikabe. Mal laki hagatati kasilas. Dime, digan. Dime, biya nama kana bare ojatate. Hinji jira ma isati wajya mo. Isatu be akka kesa jiru. Wallahi summa wallahi. Digan nama komedi da. Ichiti basu marbaduan. Dubbachuu marbaadu garuu my brother ana waan gaafate darranda amastana dabe simbe kuna tajaba indamu garuu akkalitti jiru isaaf rabbitu beeka tokkee waate wi digako akkasisini jechuun jaalladhu kanaafu me innumti tiyaadamu nuteem maal yettaati digga ila tulan daame bajaaji aroogen tokko birrii meeqa sati biyaan baasina ettebi sirriidha namni akka diggaasina kabajumatu isaan malee baajaajii aroogeen tokko muraadi birrii meeqa namni sin dhagaa jira baajaajii aroogeen tokko yoo bitamee fi wallaahi hojjetee aaraan bitata na amana akka walloni hawwiisaa sana illee kaameeraa maaloo jedhamu sana in bitata biyyumatti diggaan biyya namaa baru isa jedhu xiqqoo sii haasaan kiyaasan na deebisiyaas baajaajii xiqqoo jalatti duudee ijoollee birrii 5,000 dhageessanii كم أنا ولا مهوبني والله مبارك أستقبل كذا إيش دكتور شارنا كنمي إيه يا دكتور جبنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا رجال كبار في مدينة بايها سيسم بيكو غرو جوليات بيكو نمبيكا دبي جرت نتفكاتا diggaa kanas baay'een takataatala nama biyya keessa jiraatu rakkoon jiru maayinni caatii kanaafi kan umurii kana gaafse kan namarraa fixaa jiru caatii kanaaf sigaara kana waan adda addaati namni yoo biyyarraa bahee akka bicuusiillee waggaa 3-4 illee eessayyuu haa ta'u seera qabeessaan biyyaa bahee jismiin isaanillee ilkaan isaanillee maaluun isaanillee aara galfata akkuma asitti jirtutti maaliifan kana yaada kana kenneen an argaa jira manno diggaa kana an argaa jira yeroo mara nan takataatalaan atis suudara manno atis Dubai jirta yoo hojiin illee dhabamte gara kamiin taate kara seera qabeessan suuquu hin dadhabdu si galeera Dubai jedhame eessayyuu dhaqu Ameerikaa jedhu illee bishaanii midhaansaa yoo achi jiraate wallahi namni irraa kutu dalagaa irraa kutu hin jiru si galee waggaa lama immoo inni waggaa lama jedhu waggaa lama xiqqishoodha nu waggaa 10 meeqa kuno amma as manno atau babbe Awurooppaa uma kana jirraa waggaa 18-25 farra jirra amma si galeera waggaa lama xiqqoodha mee achuma keessa baasii caatiirraa fageessi diggaa kana tokko lammaffaa immoo atachi keessa waan jirtuuf karaa seera qabeessaan Dubaayii yoo qaqqabe jedhamtichi kuni wanta hundayyuu guuttachuu hin dadhaba yoo waggaa lama kasaare soomaan jedhu yoo hojii dhabee waggaa lama kasaare biyyatti deebi'eesi womaan jedhu maal akka fakkaatu waa ilaalu karaa seera qabeessaatiin kanuma yaadni kan koo galatoomii yaada keetii fayyaada qabaan immoo ilaa namni kuni nama umrii qallaalii wayii miti tokko diggaan nama gorsa awwaa aaruuf nan beeka yoo obboleessa koo ta'e waa aaruuf nan beeka laan gaafa naaree ciniinee qabe warabbal kaabaa namni diggaa jedhamu hunda koo isaa du'eera an diggaan beeku dhaloota isaanii natti beekaara warabbal kaabaa garuu takkaa diggaan duuba koo mana baratee sinitti himu mubarakii waa gaafadhe dhabeen beekanaan jedhu hadda hoteela kan qabee faana hadda sini galee injiru wifi qabu maalin qabu bilbila muraadii kan addeen muraadii itti naadha garaa jedhe galee isa bitee ofitti fudhatee galee sheer godha hoteela qabeefiin dhageessanii wifi hidhate kanaan dura beellama isaa irratti akkuma teetti yaaluu jennaan wifiin seenuu fidis bilbiloo jechuu fidis nus biizii gaane amma kan jedhu ana kana tokkotti digaanis umrii kanaan bahee biyyi namaa dhamaatu qaba dhaggeeffadhaa na hubadhaa bareechaati ilma namaati digaan har'a akka taane baajaajii wayii aroogee sidii jedhe haaraa sidii kananya baajaajii aroogee wayii itti binne
namni yeroo kaayyoo dhabe dhaggeeffadhaa amma fakkeenyaaf amantanii amanuu baattanii duniyaa kanarraa namni akka gootii caatii jaallatu jira yoo naan jette sin sobsiisa. Reetti naan jedhe annama fatanaa bor qabaataan marma barumsa yeroo baradhu jechuudha. Fatanaa bor qabaataan galgala kana dhaqee caatii faazarii gootii hatee qaamaa bulee bu'ataa bulee mana barumsaa ta'a illee mataa koo keessatti wanta nassabu caatiif caatiidha. Dhugaan sinitti himaa akka reetti naan jettu bakka dabee kakatamaa guutuun. Nan jaalladha waan ta'e beeku dimaa jechuudha maqaan dimaadhaan nan maraadha sinii galee garuu gaafa kaayyoo fakkeenyaaf Dubaayin namni waggaa tokko fayyaa taa'ee asii galee dhaggeeffadhaa asii galee caatii dhiisee bula warra balkaabaa guyyaa nan hedduun qaameen asii deemee biyya nan suusaa amma yeroo addunyoonni koo mesenjeraan naawwiin fa'aa kunoo dhufeeyyuu naawwiin ammoo tintiin naarrabsu yeroo dhattaare naada walii jedhe yoo jalaa kaasuu didi. Nanda wale video dan ela rajela abdi ke ta cholle chula engada da gaatu kan wi wana ka ma juru da rajela akan jale dundi jala tumbe wallahi asi gale ne engada la imma fangale utuni kuya to kiti murad na ta jaba kuno muradilla murad ta ene brata e kama ati original an kamu di se mali kayo ka ba kayo da fangale busy te chula kamu di se tae farankana be miti kuno murad na ta jaba chula abandika bajaji we bitare fi jannan yoo ittiin qaame inshallah qabsiisee qaam yoo barbaade beenzila keessa waraabee qaam gommaatti baasee qaam inni kaayyoo dhabe jennaan baajaajitti binne warra kan itti fuudhu waa biraayyuu mijeessinaaf ilaalleeni haala manaa fuudhee daa'ima argatee ajiraatu kireeffatee rabbi keessaa baasa lakkii kaayyoo laa abbaan diggaa dhabiisatu caatiittis waa biraattis isa oofi haga kana abdii kanas immoo abdii irraan kutannu. Anak kau tibi yang bab nama gudda bajaji tibinne biyumati dimneni yo ka bate sao jinjiran fusit nani hinje besi nani kayo yo le mo abandi kana ma ana borsu ugasi tibi rakina male ugasi timu akala ndeti sate bakala gekal tina sebe kutti wallahi di kana mana tesse tanas kai jere nama na borsu wonni rakini nama ngone juru hadda kati altani chatam min ya tada Sores yu gaba sores ta kajati afani kabembe amanti barbade akabatu gaba kasarede akejati ni kefate kamu jamara bolesu ojini tujuru ani gara koti bajaji china tera lena wini dufera ina wani Dandebia. Mubarak turi atoko nama shanan kana nu gadi busi namni nu galchi sinjarara nama shani mol galchi busi nu Imbuna nama shani mubarak galchi ayya tanara bina debina share goda Kalau kuas lain fahamu be. Digga demu kabu bijumatti wan binnafi edimen digga baun ejamu oji sebaye danda warga tan dullo mera digga achumati bajaji ofe wan to ko kayel ju kamna kuas lain kan bajaji na te yana ila sekarang bona ko singa bajaji debi aja di pamana ko lan sume sinde bisa ndemi kuas lain debi anak ko ina wini mo namba aina debi anak ko kabon kuas lain nawi bona galcha nawi Assalamualaikum.